Waa'ee kiraa mana yaadu jirtaaf malee mushkila biraan keebiyyaan eessa yaada karaa kusiiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya bakka jirtanitti nagaan rabbi isin haa dhaqqabu isiniin jechaadha. Arraan tana piraankii tokkoon takkaallee piraankii namarratti iddoo hojjedheen beeku. Arra immoo piraankii ajaa'ibaa tokko Aaminaa irratti Kaamilaa Tuub irratti dalaguufan deema. Maal jedheeti Kaamilaan dhiyeenya kana yeroon iriftii galee ijaazaa jechuudha. Yeroon boqonnaa hojiirraa yeroon galee hundumaa ishee bira waanan dhufaa jiruuf ishee bira waanan guyyaa baatii tokko akkas waan anaaf ishee waan waliin jirruu fi har'a immoo baatiidhuma tokkicha tokkichaa kana kootuuti yuutuubii dalagadhu jettee ofii keetii ofitti na qabdee kaatee akkamittiin deebitee dudduuba kiyya kiraa manaa yoo kaffalte malee badhaatuun akkamitti teessi jettee namarratti Aaminaan narraa haasoftee jedhee tan hin gaa Aaminaa akka isheen dallantoo akka isheen an akkamitti wanta akkanaa godha hin gootulleedha garuu haa ta'u akkamitti wanta akkanaa godhaa jettee akka isiin sukkarri itti ka'ee kanaaf isheen harka harka akka wal geenyu godhaan isinin jedha daawwattoota keenya yoon dogoggoreef dhiifama naa godhaa isinin jechaadha. Piraankii kana Aminaan amma eessa jirti mana Sayidoo jirti jechuudha isheen. Achumatti ishee biratti ol ba'ee calluma jedhee fuulatti gura kaameraa dhokfadheetanii waan fedheen ta'e maaltu si rakkisee maaltu si naqee waa'ee kiyyarra maaltu na beekta jedheetanii itti ka'a. Walumaanii hamma xumura piraankii keenyaatitti nu faana tura. Qophii keenya ammaan tana kaameraa dhokfadheetiin jira. Aminaan isheen jettu waliin ilaalla. Hin dhufti. Hin dhufti. Walaatu maal hojjette ulaa cufatte? Calma jedheetu waan ta'aa jira. Maal hojjette maal cufatte ulaa? Useetu mana cufaadha. Ati tollaan hima. Maal maal ta'e? Humtuun ta'a. Homaan ta'a. Maal ta'e fakkaata? Inni jedhu baataa mina. Maali garuu? Maal? Maal? Maali? Maal taate? Maal jechuun maal jechuun? Yaani maaliif maali garuu jettee miree maali sila? Wanni maali garuu jettee maali? Jechuun akkanumaa hiriyummaan kiyya. Akkam. Akkamii? Akka Nama waan tokko iyyuu quba hin qabne miti. Maal quba qaba sila? Wallaahi waan takka quba qaba. Maal? Maal dhageesse? Maal dhageesse? Maal dhageesse? Waanuma waan dubbatte waan beektuuf maal dhageessettee na gaafate. Yaani kaanni jiraa yoo qabu namni gosa dubbii jiraa maa fakkiin yaani kaanni jiraa miti nama hedduu jiraa biyya kana keessatti. Akka warreen nama namni waa siin jedhe. Duba maali wanti? Uumaa humaatu waan tokko wanti tokko iyyuu wanti balleessite hin jiru. Maal balleesse? Maal balleesse? Maal jetteeti ijoollee bira teessee Mustafaa fa'aa ijoollee mana kanaa bira teessee maal jetteeti haasofte? Waa'ee miti. Ani bara Amina kanan si bira dhufe. Kana yeroon ijaazaa dhufe irratti guyyaa boqonnaa kee kanan ka'ee si bira dhufa. Kanan mana kee dhiisee si biratti irratti dhufa. Atuma tokko obboleettii kiyyatti koottuuti waliin yuutuubii dalannaa, waliin bashannannaa, waliin wantuma hundaayyuu yaada jiru jireenya namaa kan hiriyyaadhaan wal gaafannaa koottu jettee ofitti na waamte. Maal jedhe? Maaltu bade? Akkamitti wanta akkasii yaaddaa jirti? Siluma yaadda iyyuu Haa koottu si jechu sanii badii ta'e. Laa sanii miti. Wanti rakkoo hin qabu bara. Rakkoo hin qabu wanta damma yaadde kun wanta rakkoo qabu miti. Wanta hiriyyaa yoo wal gargaaruu taatellee wal gargaaru. Waliin ta'uu taatellee wanti hiriyyaa waliin ta'a. Maaliif dudduuba kiyya deebitee kanaa gootu kanaa gootu jettee na dubbattaa? Maal haa godhu? Haa godhu. Wanta haa godhu jechuun maali? Wanna naa gootu jedhee. Maal maal godhu jira? Badhaatuun kiraa manaa akka kafaltuuti kiraa manaa maaliif kafalte ji'a tokko na bira gahaa jirti jetteetiin ijoollee irratti na dubbatte. A'uuzu billah astaghfirullah. Wallahi yoo ta'u as darbaree kenne. Tapha maaliif siin jaan sagaleen ati ijoollee yeroo ati akkas jettu namni si cinaa takkaa jira namatti telefoona haasawaa jira. Ati immoo of hin dhageessu akkanumatti taatee akkas na godhte maaliif si godhe? Laa wallahi jiru. Astaghfirullah. Keebii takka dhaabi sila kam yaadda? Ana amantaa mataa nama. Yaannaan hin jettee mire? Wallahi hin jenne. Nan gaafatte yoo rakkoon jira. Wallahi hin jenne. Kiraa mana kiyya kana gaafadhee beeku. Keebii nan irraa kafala. Gaafatte amman tanaa. Maal jedhee? Hiriyaan baatii takka. Ati mana qabdaa mi mana keessa irraa kiraa kafalta. Keebitti waan ijaazaa bira kiraa irraa kafalti sin jedha. Mana niin qabaa bara. Mana niin qabaa mi. Mana jiraachuu baate waan jedhu bira fuutu. Kiraa mana naaf Guyyaa 15 ji'a keessaa guyyaa 15 tan dhufa. Guyyaa 15 guyyaa tokkicha na dhufuutu lubbuu keessa mararee dhiira bira teessee ijoollee dhiiraa biratti birrii naa kaffaltu jetta Amina. Hiriyyummaa keenya birritu sii caale, Amina. الله أكبر، والله jenne kana hojii ijoollee. Maal akkamitti mataa والله jenne، قسما بالله، والله tarantaani والله jenne. Jettee jirta, anuu si dhagee. Sii miti, eenyu waan hojii jedhu. Anuu si dhagee hin jira bara. والله jenne. Dhugaa rabbi, anuu si An dhagee. sii miti, eenyu waa eenyummaa nu gubee manni keenya hundaaf mana. Anuu Waan fedhe anuu si dhagee hin yoo kaa'in. Bakka ani jirattu osoo waliin jiru dhiisi, bakka ani jirattu dhufee keessa jiraatu mana keessa manni kun egaa haga maqaa kiyyaan taa'u namni takka kaan kiraa manaa qabu dhiisuu dhiisuu tokko kiraa manaa kiyya takka dabaluu barbaadu. Anuu si dhagee bara. Akkamiin dhagee? Akkitti si dhagee, yoo ati waan kana waa'ee kanaa haasoftu, yoo ijoolleen himatti dubbataa telefoonaan turan, ati immoo badhaatuun kiraa naa kafaltu, akkamitti kiraa naa hin kafalle, otuma kiraa hin kafalle guyyaa 2 na biratti butee itti saamusii 2 Laa jettee na waan gaafata. akkanaa dubban. Dhagee manaa si fakkaatu manaa bira. Manaa maaliif na fakkaata? Akkamitti guyyaa kamisni 2 akkamitti lubbuu keessa mararee birrii na gaafatu feeta? Bilis geessi gaafa namni si deeggarsa yaada kana lubbuu keessa takka qabatee beeku wallahi qasama billah. أعوذ بالله، كيف أنت تقول كذا يا دواء ويا غرتك أنت مرة. Yaada mataa kiyya. والله يا غرتك أنت. Waan ati naan jette. والله وأنا سجينا في سياد. Waanuma ati naan jette. لا والله سياد. Dhugaaf waanuma ati naan jette. والله سياد ما تقول كذا. Maaliif akka naan jette? ما كنا رقبت تشكي وصوم ما كنا رقبت تقوم بس Otoo nan qabu akkana hin qabu, akkana rakkoon na qufisa. Mana ormaa hojjedhee kiraa manaa kanan kafalu nan qaba miti. Mana sanirra ani waliin dalagannaa jedhee kan si bira dhufa miti. Waa'ee danaafatiin kun jedheen si bira dhufa. Ati immoo otoo kiraa manaa naa kafaltee waan kiraa manaa hin akkam dubbanne. An sidii abbuma fedheenu waan kiraa manaa namatti dubbatu. An nama kophaa galu. Man namni mana kee dhufu. Dhufus namni yaani man ebalu maaf dhufu jedhee namni na gaafatu waan hin jirre abbaan fedhe. Sii miti, abbaan fedhe mana kee yoo galu dhufee itti galu. Kiraa manaa nama nama gaafatu. Takkaalee nama gaafate beeku, alhamdulillah, gara illee nama gaafatu. Maal irraa maal dhabe kiraa manaa nama gaafate. Keefi kiraa manaa kan taa'u soora bira dhufuu kan gaafate keefi kiraa manaa natti kiraa manaa galu dhufee. Bira galu. Jettee miiri kun jettee ammayyuu haasofte. Ajaa'iba wallahi laa. Jettee haasofte hin kaadhini kaamina. والله jenne. Jettee jirti. Jirti. Efa jettee jirta, waan jette tokko hin jenne jettee hin kaadhini. Yoo sababa uumtee naa wal dhabuu barbaadde godhaa baay'ee kanaafis wal dhabuu barbaada. Sababa uumatti yoo barbaade akka wal adda godhu yoo fedhan rakkoo qabu, rakkoo hin jiru. La sababni Allah. tokkollee sababni anaaf adda nu gorsiisu hin jiru jedhe. Ee duuba maal reefa man darbe jedhe. Adama yaada mataa keetii kaaftee waan hin jedhin akkasiitu jedhee yoo ta'e dirqama. Waan namatti akka fedhan namni namatti waan abbaan hin qabne akka fedhan namatti himuu dandeessu kanaas la. Asitu jedhe isa maa wal maa wal falminee maa wal situ jedhe. Maal godhuuf akkana jedha. Waan ati waan narraa barbaadde ati jette situ beeka. Ani jedha asirratti yoo yaaddu kanatti Jette kaa hin gattatti sin beeku jette immoo amma. Akka waan qabattee kafatta akka jedhe. Maaliif hin Mee gattatti? wallahi jette jedhe. Laa maaliif hin ja'a? Ani wallahi jelle jedhi kakadhee wallahi jelle jedhi jette jedhi. Laa Yoo kafanne duuba maali duuba an dubbii kana kana fudhu wallahi baraatu. Dubbii akkanaa bar feetellee Ani abbaan fedhe namaan illee ani jette namaatti feetellee fedhubaattellee jettee. Ani jette jette namaatti illee keessa seene oduu abbaan fedhe asii as guuraatti yoo buune dubbii yoo haara geessa bakka takkii qabbaneessa takkii immoo kalaas waan san halli jiru jechuun qabbaneessa jira yoo anti waan ofii mataa keerraa jedhe waan fedhe waan namni irra namni waan wala jeesu taate illee waan ofii jedhe wallahi jaalatti dubbii hin jenne amma jedhe. Jettee waan Garuu kana naan jette. amalaan hin qabne har'a an abbaan fedhe kaara lubbuun adde siifimoon ta'e waan mataa keerraa jedhe hin jenne amma jedhe. Jette waan jettee situ. Ani dubbii kijibaa yoo dubbate kijiba sana itti gaafatame, garuu yoo dhugaa dubbadhe dhugaa dubbadhe jennaan dhugaa sana irratti malee waan dhugaa sana jette eesumaa waan akkanaa qabamaadha. Amma maal si goone? Siif hin jennellee garaa siif illee jechuun ta'a. Baraatu. Jettee jirtaa bar waan maaliif jecha kana Hin jennee ani jenne nama irraa dhageette si kakadhu nani kakadhattee miti. Kiraa manaa na kaffalettee ati kamtu narraa haasofta. Keebi kiraa manaa naa naa kaffale kiraa manaa ni jedhamu. Siif si abbaa fedhe hin jedhu si jedhee bara. Jettee takka ammayyuu kun Amma yoom si jedhe? Kana dura ijoollee bira teessee jettee sin jee kaamila. Ijoollee miti kan ijoollee as eenyu ka'ee si jedhe. Mustafa Baanu. Maaliif hin sitti himu? Mustafa Ijoollee dhiiraa kan sitti ta'e zayitiin hima. Mustafa Ramadaani Muktaari eenyu kan bira. Ijoollee Isaan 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 bira teessee illee situ beeka. Kalaaf. Dhiira mana hirkiftu guutuu sile sama warri jaalallee ooluu baale. Jettee maaliif jettee iyyuu kanuma hunda maaliif jette natti waan jettee. Hin jennee si jedhe. A'uuzu billah. Akkamiin beeksisa gataa akka faama? Afaan afaan maalitti faamtu kanatti. Hin faamtu kaa kun qaama jallas bisu jira miti. Yoo jette naan jette immoo ijoollees fidi ijoollees hin jette ijoollee irratti Ijoollee maaliif fidaa nuuni nama naa jette. Inni isaan amantee anarra keessaa amantee isaan irra siyaasaa kaa Kootu maaliif faata deemta ree? Piraanki biraa yaamna rabbi sodaadhu. Yaa fi nabii waan akkana kana dhaquu mala gallatti jabu'an. An piraanki fidin hin beeku aboo. Waanuma yaadde as lakkiraa waa'ee kiraa mana yaaduma jirtaaf malee mushkila piraanki keebiyyaan yaad eessa yaada karaa kasiru. Piraankuma aboo yoo ta'e mee akka waan akkana kana yaada. Akkami waan akkana yaada. Amna dhiifama garaati. Dhugaa rabbiiti. Akkamii akka Amma akkami dhiifama dhiifama dhiifama. yaadni akkamii si dhufe yaadni. Yaadni akkatti naa dhufe dhiisi jedhe. Kiraa mana narra. A'uuzu billaahi. Dhiifama dhiisi dhiisi. Sayidoon nu dhiisu qotaa isaa yaa'an jalqabsee dhiifama. Dhiifama. Dhiifama dhiifama. Eegaltee jirta ati piraanki. Dhiifama dhiifama naa godhi. Faayidaa daawwattoota fuula duratti kana na godhi. Dhiifama garaa kee. Wallahi dhiifama haati yaada. Haya daawwattoota keenya maal jedhu? Dhiifama naa godhe daawwattoota keenya maal jedhu? Daawwattoota keenya isin waan beekan ta'a asirra komantii jalatti lalawaas jettanii siree komantii kenna dhala. Wanni kanaa kun waan taatu waan hin taane ta'e hundi beektaa waan kana nama tola qabsiifte. Ifiin ifiin dirqitti dhorku jira waa beekan dubbachuu ta'e. Dhiisin dubbadhu dhiisin dubbadhu jeetiin itti dhorku jira wallaahi. Sinumaa hafee waan fedhe dubbattee illee piraankii jechuun egaa ati Piraankii piraankii adiif na barsiise. Kana dura daawwattoota keenya kana dura piraankii ishee wanta ani yaadee hin beekne badhaasni Sa'idoo jennee jettee piraankii irratti daleetti sababa kanatti ani sumuyyaadhaan wal dhabee eessuma seena safuun natti bu'e jedhee isaan maraadhe immaan ani guutuu kee darbitee hunda na koffistee piraankii akkasii fokkisaan irratti daleetti. Har'a immoo taraan geeshiitti dhiifama. Haati rakkoon hin jiru. Namni si milkaa'ee argattee jirta. Karaa malee jedhu silaa karaa waan biraatiin dhufte. Ayyee amma immoo daawwattoota ani waan dhaammachuu barbaadu. Daawwattoota keenya dislike godha gad deddeebisaadha. Maal jennaan haa yeroo toora Daawwattoota keenya kaamilaan dislaayikii yoo jette isin laayikii. Silaa rabbi beeka waraabu jiraatu keessa dhoksine. Waraabu jira waraabu jira. Anillee. Deemnaa leeyye. Egaa daawwattoota keenya piraankiin irraa. Akkuma piraankii dalagde yoo si waraabu jiraachuu baate egaa eegalchiiste. Maa koltare? Wanni kolfuufi daawwattoota keenya kunoo. Piraankiin naa milkaa'ettee irraa gammachuu duute. Bakkitti piraankii dalagde. Kaameraa akkatti dhokfatan hin beeku jedha. Kaameraa akkatti dhokfatan hin beeku rakkadhe kaameraa dhoksuudhaan cinqii ta'eetan manni bikkan keessa suuqin hin jiru. Maaluma haasofte dhiira jalqaba gisee kaameraa hodhisitan dhaga'uu fedha yoo piraankiin. Kaameraa wanti bikkaan hin Miskiina suuqin hin wallaahi. jiru. Daawwattoota keenya saniifuu kunoo kaamilaa irratti Akkasii har'uma takkitti piraankii dalagde milkaa'eefi maashaallah tabaarakalla guyyaa jalqabaatiin bismillah jette. Maaliif bakka kaameeraatti dho'ifatanuu waan kaameeraatti nama tokko tokko akkana kaameeraatti jifiiti gisee yeroo jalqabaaf kaameeraa duras asitti dhiyaatu garuu si milkaa'ee jira maashaallah. Daawwattoota keenya piraankiin Aaminaa irratti dalinne kana fakkaata. Yeroo biraa hanga Kalaas. kaameraa dhoksinee akka taane taanee walitti deebinutti. Akkasii dho'isitee deemuu danda'a malee piraankiin deemuufi. Akkamitti nama maaliif hin deebine nan deebi'a. Baradhe amma bar. Kanaafuu Silaa mana taate akira kanarratti waa 100 haasaa beektanii nama haarofti kun dafee cufuu beektu beektanii mana ta'e kaameraa. Wanta haasa'u hin jiru koomentii jalatti waan ta'e waan gaggaarii ishiin ammoo dislaayikii jetteemi isin laayikii naaf kenna. Kan kana Dislaayikii kaamee yuutuub nu dho'isa jira. Mul'attu silaa gootanis godhuu baattanis waan hin mul'anneef. Laayikumaan mul'ata laayikuma godhaa. Laayikii godhaadha. Subscribe godhaa share godhaa. Sheerii linkii waliin godhaa ram gabbuuftanii godhatina. Kana fakkaataa egaa jajjabeessaa. Biraankii kanarra taa'e jiru kanallee. Allah! Na jajjabeessa akkaan akkaan piraankii irra dalagee laal kaamilaa yeroo hunda Diraamaa boochisu. dalageeti diraamaa dalage. Diraamallee Nuyi hin nu dalaga. dubbisiise kaameeraan. Diraamallee hin dalagaa piraankii ishiitu dura wanta hin taane naan jedhee gaaf sana boo'uu na geessise akkan itti dha'ullee wallaalee hamma rakkadhe anatu beeka. Kanaafuu daawwattoota keenya bakka jirtanitti nagaan rabbi isin haa dhaqqabu. Hanga viidiyoo biraatiin Assalaamu walitti alaikum Rahmatullahi wa barakaatuh. warahmatullahi wabarakaatu isiniin Bye. jedha.